الحمد لله ربي إياك نعم قارين وكن إنسان الراجلات ورحمة نجد قبل هم ندرك قمة كم بي Asyam harka funi kabjo to tana wato tor miya media ni tor kira debu dan hoddo to tamanti islama maran baga ayyan idal fitri din singe jenna ita hoddo raka mandi di hanne jirna hoddo raw jinis ani mahammad fantaliti magala dire da salati idal fitri ratti wa itakanti ba magalati ibrahim osman haswa ko lusta ni ti mod mitman isan udatem sakatta in sijaba fi hunnati qatin nama manafudun magalati ke satta majun bamira osman abdul latif dabla takaba Wataba jidid mission kumlama fi kulator baganamara gutu biyati fi adunyarati muslimoni baati ramadanat umrani salata eid al fitri khan hijrarra barri bakura afri fi sodomi sadeti salati nijrachum bekamem ayani khabajaman eid al fitri tis gutu oromiyati magala fi badiya qaysati bi fabaridan gaggeifamem ayana khanarati muslimoni salata afban sirna abba irriya barufi magalo tahiddu qaysati durada banna kugudan madden khin gabasan Aka fakkeenyaatti baha Oromiyaa magaalaa Dirree Dawaatti sagantaaleen salaata iidaatiin dura deemaa turtetti wayita kantiibaan magaalatti haasawa godhuuf lafaa ka'een sirna durbalaaleeffate sirna ammaa kana faarsuuf jootti itti wacuudhaan dhaadannoo adda addaa akkasuma mallattoo qabsoo harka wal qaxxaamursanii sirna biyya bulchaa jiru mormuun dhagahame wayita kantiibaan waltajjiirraa buufamee sheekni beekaman sheek amin ibroo waltajjii dhuunfatan hawaasni qubatee mormiin dhagahamaa turte hanga liphuu ijaatti akka qabbanoyte namoonni achi turan omn itti himan kana malees hoggaa dirree idaara qanii fi irraa deebi'anis mormii dhageessaa turan tiiviin itiyoophiyaa akka biyyoolee isaa sa'a torbarratti ayyaana kanaan wal qabsiisee salaata iid al fitrii magaalota gurguddoo keessatti salaataman gulaalee kan dabarse hoggaa ta'uun kan dirree dhawaatti salaatame garuu ukkaamse hambise haaluma walfakkaatuun magaalaa dirree dhawaa keessatti humni xixiqqaa manneen barbaadan sakatta'uu fi halkanuma idaa kan iidaa kanaahu namoonni humnoota kanaan qe'ee irraa butamanii fudhataman jiraachuu dubbatan. Oromiyaa keessatti balaa tiraafikaa sanbata darbe mudatee lubbuun namoota 38 darbuun himameen sanbata galgala balaa godina arsii lixaatti mudatee lubbuun namoota 7 darbuun ibsameera balaan kun kan konkolaataa namoota 15 fatee magaalaa shashaamannee irraa gara arsii nageenyatti imalaa ture riqicha keessa seenuun kan mudateedha namoota balaa kanarraa lubbuun hafan 8 keessaas namoota 7 irratti miidhaan hamaan akka dhaqqabe ta'uus ibsameera guyyuma kana balaa konkolaataa magaalaa hirnaatti mudateen ammoo hanga oduun kun qindaa'etti lakkoofsi namoota lubbuun darbanii 26 ga'uun mirkanaa'eera balaa kanaan namoota miidhaman keessaa hedduun haala yaaddessaa irratti waan argamaniif lakkoofsi namoota lubbuun darbanii dabaluu akka danda'us ifa ta'eera sanbatuma ganama balaa konkolaataa godina wallaggaa bahaatti mudateen ammoo lubbuun namoota 6 dabru oduu keenya kaleessaan isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama balaan godinaalee sadanitti sanbata dabre mudate kun yoo xiqqaate lubbuu namoota 38 galaafateera. Balaa sadanurraa hubachuun akka danda'ametti ammoo hordoffii fi to'annoon nageenya tiraafikaa irratti taasifamu laafaa ta'uun sababa ijoo balaa kanaatiin daandiiwwan oromiyaa keessatti argaman sadarkaa isaanii kan eeggatan ta'uu dhabu seektarri geejjibaa naannichaa rakkoolee garaagaraa kan xaxamaa ta'uu fi hojii hubannoo uumuu sadarkaa barbaadamuun hojjetamuu dhabuun oromiyaa keessatti lammiileen balaa tiraafikaan guyyaa guyyaan lubbuu isaanii akka dhaban taasiseera yihuun ingidaatu gabaase. Wallaanaa baatee keessatti haalli jiru ammas kan hin fooyya'in ta'uu jiraattonni himan poolisoonni naannoo affaar naannichaa qubatanii jiran lola banna jechuun dhaadata akka jiran gabaafamee jira barri yuusuf waan qindeeffate qaba. Naannoo wal waraansee Oromoo fi poolisoota naannoo Affaar wayyaaniin hin achiifaman keessatti gaggeeffamaa jiru walloo'anaa baatee ammas tasgabbii akkan arganne himame. Hidhattoonni naannoo Affaar naannicha maaddeffatanii jiran duula haaraa banuuf qophiirra akka jiran jiraattonni naannichaa sodaa qaban ibsan. Dhiheenya kana ammoo gaafataman waajjira callisaa aanaa baatee namni Sa'iid Aadam jedhamu Affaarota naannichaa fiduun namni tuqee adabbii cimaa adabama jechuun uummata doorsisaa akka jiran jiraattonni komatan sirni wayyaanee rakkoo naannichatti dhalate kana karaa nagaatiin furuu irra ammas poolisoota naannoo Affaar meeshaa hidhachiise waraana federaalaa isaa cinaa hiriirsuudhaan Oromoo irratti dhiibbaa godhaa akka jirantu gabaafamaa jira. Poolisoonni naannoo Affaar iidda booda lola banna jechuun dhoksaa tokko malee dhaadachaa akka jiranillee himamee jira. Ol gaarreffannaa naannaa baatee keessatti Oromoo fi poolisoota Affaar wayyaaniin deeggaraman jidduutti adeemsifamaa jiru kun tasa gara wal waraansatti seenuun dhiiga lammiilee nagaa dhangalaasisuu akkan oollee jiraattonni sodaa qaban ibsataa jiran. Imaammata qoqqoodanii bituu kan aadeffate EPRDF
rakkoonaan nicha hammaataa dhufe duuba taa'ee finiin surraa kanafe nagaa buusuuf tarkaanfii mul'ataa fudhate hin qabu jechuun kallattiilee adda addaatiin qeeqamaa jira. Miidhaan hawaasa Oromoo irra gahaa turee fi ammas gahaa jiru gammachuu ayyaana Iid al-Fitrii nu jalaa hir'iseera jechuun kan dubbatan baqattoota jiraattota magaalaa Kaayirooti. Baqattoota kan dubbise Abdusalaam Haajiti. Biyya Masrii magaalaa Kaayirootti ayyaana Iid al-Fitrii kan bara 1438ffaa kabajamee oleera. Baqattootni Oromoo biyya Masrii jiraatan ayyaanicha jaalalaa waliin kan kabajataa jiran yommuu ta'u, haalli qabatama biyya keessatti deemaa jiruu fi Oromootni kumaan lakkaa'aman mana hidhaa keessa osoo ciisanii fi yeroo lubbuun ilmaan Oromoo sababa garaagaraa mootummaa wayyaaniitiin badaa jirutti ayyaana kana kabajuun gammachuu keenya xiqqeessera jechuun namootni nuti dubbifne Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Maqaan kiyya Tolchaa Huseen Maddaa jedhama. Kan jiraadhu as Ijibt magaalaa Kaayirooti. Akkuma beekamu dhimma fincila diddaa gabrummaa guutuu Oromiyaatti dhoheen baqannee biyyarraa baanee as jirra. Waggoota lamaan darban maatii keenna duukaa firoota keenna duukaa gammachuudhaan biyya keenya irratti kabajaa turre. Garuu har'a carraa san dhabnee diinaan lukuulee diinatiin waan mirga keenna falmanneef qofa barumsa keenyarraa biyya keenyarraa ari'amnee biyya baqaa kana keessa jirra. Biyyi baqaa kun haalan ulfaata. Ayyaanni biyya kana keessatti kabajnu akka musliima tokkootitti nu gammachiisu iyyuu garuu nuti akka Oromootitti gammachuu hin qabnu. Ayyaana kana akka nama tokkootitti haa gammannu iyyuu malee akka sabaatitti gammachuu hin qabnu. Maaliif Iid al-Fitr waggaa kana Oromiyaa keessatti dhiigni ilmaan Oromoo osoo jigu ilmaan Oromoo dhibbaan osoo wareegamanii Iida waggaa kanaa dabarsine. Kan baranaan mootu barattoonni Oromoo qonnaan bulaa Oromoo qeeroon Oromoo mana hidhaa wayyaanee keessatti osoo dararaman dabarsaa jiran. Kanaaf akka sabaatitti gammachuu hin qabnu akka nama dhuunfaatitti akka musliimaatitti gammachuu qabna. Maqaan kun Saadiq Abdurrahman naan jedhanii. Ayyaana kana gaafuun akkuma harkaa jirru kanatti biyyuma namaa keessatti kabajaa jirra. Gaaffii keessa lammataatiif ayyaanni biyyaatii fi ayyaanni biyya Oromaa keessatti wal biraa qabnu akkuma beekamutti ayyaanni biyya keenyaatii fi biyya namaa keessatti goonu takkaa miti gammachuun keenyaas bilisii miti. Uummanni wajjin ayyaana goonu kunis ilaalcha gaarii nuuf hin qabu. Akkasumatti waan goonu hin jiru jechumaa fi haalumatti jiru kanaan kun ayyaanessaa jira. Meera madaalli kun jaakaba du'aayiin itti simatamtu ture waa'ee uummata Oromoo fi waa'ee baqattoota Oromoo akkasumas immoo waa'ee namoota lubbuun isaa dabraa jiruu fi mana hidhaa keessatti dararamaru maal jettan? Diini kun gaa diina ji'a du'aayiin kadhannu ji'a kaanni adda addaati. Du'aayiin as keessa bulanu ji'a waggaa kaanii fi wajji garaagarummaa qaba irra darajaa qaba. Saniif nuti uummanni Oromoo uummanni amantii Islaamaa qabu uummata Oromoo kan biyya keessatti afaan qawweetti jijjiirra dhaabbachaa jiruuf saniif bilisummaa Oromootiifis du'aayii godhaa bilisummaan akka nuti as dhiyaatus du'aayii godhaa haala kanaan dabarsaa turre. Akka yaada namoota kanaatti baqattootni Oromoo biyya Masrii keessa jiraatan miidhaa fi dararaa mootummaa wayyaanee Oromoo irraan ga'aa jiru baqachuun lubbuu ofii oolfachuuf kan biyyaa ba'anii fi ayyaana kana baqattummaa irratti yoo kabajan kan biyyaa yoo wal bira qabamu ulfaataa ta'us baqattootuma Oromoo magaalaa kana keessa jiran wajjin miira jaalalaa fi obbolummaatiin kan kabajaa jiran ta'uu himaniiru. Itti fufuunis akka barsiifata amantaa Islaamaatti baatii Ramadaanaa baatii kadhannaan itti baay'atuu fi sadarkaan kadhannaa baatii kana kan yeroo biroo kan caalu ta'uu himanii sooma salaataa fi kadhannaa hunda keessatti dhimmi Oromoo fi Oromiyaa qabxii xiyyeeffannoo kenna ijoo ture jedhaniiru. Baatii Ramadaanaa dabarsine kana keessatti tokkummaan uummata Oromoo jidduutti akka dagaagu mootummaan wayyaanee akka nurraa kufu hidhamtootni siyaasaa Oromoo akka hiikamanii fi dararaan uummata Oromoo irraa kallattii garaagaraa mootummaa wayyaaneen ga'u fala akka argatuuf bilisummaan uummata Oromoo akka dhugoomu daraan kadhataa kan turan ta'uu namootni itti dubbifne kun dabalataan eeraniiru. Ayyaana kana baqattootni Oromoo mana isaaniitti wal affeeruudhaan ayyaanicha kan jaalalaa kabajaa fi tokkummaa godhaa jiru.
Pakistan keessatti balaan konkolaataa boottee boba'aa fe'atee osoo deemaa jiru konkolaataa biraatti walitti bu'ee gara galee gubatee namoonni 123 ol du'anii namoonni 100 immoo madaa'an. Balaan lubbuu nama hedduu galaafate kun kan dhaqqabe baha Pakistan magaalaa Ahmadpur jedhamtu cinaatti. Badri Yusuf gabaasa sabaaf maalii akkatti aanutti qindeessa. Pakistan keessatti balaan konkolaataa tasa mudatee yoo xiqqaate lubbuu nama 123 galaafate. Balaan kun kan dhaqqabee naannoo magaalaa baha Pakistaanitti argamtu Ahmadpur jedhamtu cinaatti. Namoonni ijaan argan akka ijaanitti konkolaataan boottee boba'aa fe'atee deemaa ture tokko konkolaataa biraatiin walitti bu'ee erga garagaleen booda kanneen naannicha turan boba'aa kana waraabbachuuf irratti wal gahan. Kana booda boottan jigee jiru battalumatti dhoohuun ibiddatti jijjiiramee dhumaatii lubbuu nama 123 galaafatee hedduu madeesse. Sababaan balaa kana dhalche hanga ammaa ifa tahuu baatus namoota boba'aa dhangala'aa ture kana wal saamuuf irratti wal gahan keessaa namni tokko timboo yookaan sijaaraa qabsiifatuuf sababa tahuu akkan ollee televizyiiniin biyyattii keessaa tamsa'u ji'oojamu gabaasa isaatiin eeree jira. Daandiin konkolaataa naannoo sanii kan balaan tiraafikaa itti hammaatuu fi konkolaachistoonni hedduunis muuxannoo gahaa fi hayyama konkolaachisummaa osoo hin qabaatin konkolaattota oofuu je'amee jira. Dubbiimaan waraana Paakistaan Meejar Jeneraal Asiif Gafuur sababa balaa kana geessise qorataa akka jiranii fi namoota du'arraa lubbuun baraaraman helikoopteraan gara hospitaalatti guuraa akka jiran dubbatan. Balaa mudate kana ilaalchisuun sabaa himaaleen garagaraa suuraalee namoota gubatanii reefi isaanii akka malee dottaatee jiruu fi boottee gubate kana facaasaa jiru. Gama biraatiin balaa dhaqqabe kanaan lakkoofsi namoota dhumatanii dabaluu akkan oolletu gabaafamaa jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Niitoork egaa oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma qophiilee OMN biraa wajjin turtii gaarii.